Tole ka hordoftoota keenya baga deebitanii gara chaanaala keenyatti dhuftanii isiniin jechaatii har'a footoo akkamitti qindeeffannaa bifa professional ta'een jechuudha, bifa baay'ee dansaa ta'een akkamitti qindeeffannaa background changerii kunoo ishee tanaa fi pixelab fayyadamne jechuudha. Background changeries pixelabis Play Store jala kunoo haala jalatti isiniif kaa'ame kanaan barreessitanii qubee sirreessitanii yoo barreessitan ni argattu jechuudha. Install gootanii itti fayyadamtu aloo gootanii jechuudha. Kinooti amma yeroon irratti tuqe haala kanaan na fida background changerii fayyadamna jechuudha dursa. Okay, photo jettan irratti tuqaa jechuudha. Background ergiin banee kinoo haala kanaan na fida. Sana booda photo jettu irratti tuqaa kinoo haala kanaan gara gallery keessa wanta qabutti nageessi amma camera screenshot pixelab wanta dana keessa qabu kinooti amma itti mambaramaa jiru kuni hayyee tokko irratti tuqaa. Mee as keessa foto tokko filadhe. Kinooti processing the photo naan jedha. Hayyee kinooti foto kana jala isaa kinoo iddootti maramte nan tuqaa. Kallattumaan kinoo haala kana irraa naa jijjiira jechuudha. Hayyee erga jijjiire karaa gubbaatiin jechuudha, karaa harka mirgaa gubbaarra mallattoo download wayiitii jira. Ishii tuyna erga ishii tuyne save iddootti jira. Save iddootti san tuyna jechuudha, iddootti maramte. Erga achi tuyne booda jalatti image saved successfully jedha. Bakka save nuuf ta'ee jira jechuudha. Hayyee amma immoo kana bii kanas kunoo goone hallamaallee goonee jirra. Hayyee wanti adda isa taasisu keessa offline hojjechuu isaati. Online gonkumaan barbaadu online ni hojjeta jechuudha, offline ni hojjeta jechuudha, online malee jechuudha. Tole kaama immoo gara pixelabitti isin geessee jira jechuudha. Pixelab bananna jechuudha. Tole ka ergi pixelab bannee akkanatti nu fida. Cancel iddoo itti tana xuyna jechuudha. Cancel iddoo itti tana xuyne barreeffama kanarraa balleessuudha. Gubbaa ishee akka saaxinii wayiitii jira. Saaxinii sana irratti xuyna jechuudha. Okay, naani saaxinii irratti xuyne gubbaa karaa oliitiin tuqaa sadii jira. Tuqaa sadassan irratti xuyna image size san jettu filanna jechuudha. Itti maree kunuuti image size tana tuqna iddoo inoo tuqaa xiqqishuu tana xuyna. Sana booda YouTube dha waan barbaanneef YouTube taabinaa dennaani. Okay, jennaan ammoo 1280 fi 720 jechuudha YouTube. Okay, naani okay jedheeni inoo naa xiqqeesse. Hayyee ammoo gubbaa ishii ida'uu tana xuyna jechuudha. Xiyyaatti isin qajeelchan jira. Ida'uu argitu ne from gallery anjitu tana xuyna. From gallery. Hayyee from gallery ergi enneni ammoo sarara sadi gubbaa tana xuyna. Sarara sadanitti ergitu inen ammas gallery anjitu dhufa ishee xuyna. Hayyee gallery seenne jechuudha amma kallattumaan. Gallery ergi seenne photo amma background isaa jijjiiranne sana fudhanna jechuudha. Kan kana jechuudha amma isin jijjiire sun. Hayyee kinoo kiyya kana fudhadhe kinooti kinoo jala ishiititti kinooti irrimaata wayitii jira. Irrimaata sana irratti xuyna jechuudha. Kinoo achi irrimaata sana irratti tuqee jira kinooti. Kinoo duugni isaa jijjiiramee jira. Hayyee kinoo achi tuqee tanaan baallifachuu danda'a. Jala isaatiin illee kinooti iddoo akka bifa jijjiirratti tanaan tuqee tanaan guddisuu fi xiqqeessuu danda'a jechuudha footoo kiyya kana. Hayyee ammas immoo deebi'ee tanan footoo biraa fudhaa. Footoowwan jijjiiradhe san kinooti ammas from gallery jedhaani haaluma wal fakkaatu jechuudha. Anduraatiin kuma duraatitti jechuudha. Gallery ennaan amma gallery seenne tole footoowwan kan daddafee isinitti agarsiisa jechuudha. Irra daddabarsee jechuudha. Haaluma amma san irra deebitanii hordofuudha jechuudha. Right ennaan amma iddoo right tana xuyna ammas. Tarramne kinooti tarrame hanjuu aares nu dhufe. Kinooti right goona to'inoo footoo shan wal cinaa daradarree jirra jechuudha. Akka waa wal bira ta'anitti. Hayyee kinooti amma immoo kan nu hafe maa inni jala isheetirra kinooti wantoota akka geengoo wayitii jira. Aanis hin jirti. Hayyee deebi'ee ammas akka geengoo wayii jirti. Kinooti amma itti isinii mara iddoon isinii mare tana jechuudha.
achi tuqinaa jechuudha. Al takka zibanneetuma achi tuqinaa. Hayyee ergi tuqineen booda dirra footoo yookiin amma fakkeenyaaf kan abii kana osoo tuqinee kinooti bootumaan itti isinii mare kana zibannee tuqinaa. Hayyee nan tuqa amma fakkeenyaaf kinoo tuqee akkatti naa baasee jechuudha. Jala sawwaa nan tuqee amma akkan oofnetti stroke iddoo itti tanoo tuqine amma fakkeenyaaf sarara abiitti gochuu barbaanne kinoo laal. Sararitti immoo bifa ishee asii jijjiirrachuu dandeenya diimatti waan barbaanne jijjiirrachuu dandeenya kinoo asirraa isinitti mul'achaa jira sararri waan itti jijjiiramuu danda'u. Itti jijjiirrannaa jechuudha kinoo amma fakkeenyaaf mee kanumarra godhee osoo dhiisuu barbaade hayyee enable godhee tanan right iddoo itti tana tuqaa jechuudha. Wanta naa taate sana irratti right iddoo itti sanaan tuqaa jechuudha kinoo herremaata tana hinooti arramee jechuudha. Sararri baay'ee sitti sararre hayyee amma footoo itti aanu tanan tuqee hinooti footoo mucaa kanaa jechuudha. Garagarchuun barbaade jechuudha. Amma akkanas akkas gochuun ni danda'a. Hanjalaa immoo zeeroorra hanjirtu tana jechuudha. Handeematii jirtu sun taane han zeeroorra jirtu tun immoo kallattuma mucaa sun jiru san jijjiiraa jechuudha. Hayyee mucichi footoo fageenya irraa waan ka'ee jiruuf jechuudha. Malee baay'ee isinitti mul'achuu danda'a. Amma isinitti mul'atu jarri kun kinooti amma hanjuu harkana kallattii isaa kinoo akkan abiitti garagarchuu dandeenya jechuudha. Akka kinooti haala kanaan qindeeffadhaa jechuudha. Kinooti wal cinaa fakkeessee jira. Hayyee amma immoo jala ishee iddoo itti isinii mare kana tuqinaa jechuudha. Duuka isaanii jijjiiruudhaaf amma fakkeenyaaf iddoo itti isinii mare san tuqee transparent jettan yoo tuqine duwwaa taate jechuudha. Iddoo itti maramtan immoo tuqine kalarii barbaanna jechuudha. Amma fakkeenyaaf iddoo itti maramsan tuqa kalar hinoo tuqe. Hayyee kinooti duuka isaa kinoo akka haala kanaan jala isaa kan jiru tan deella oofnee filachuu dandeenya. Kan nu bareede nutti bareede filachuu dandeenya jechuudha. Kalariin kinoo jala isaa kan nu jira. Yoo barbaanne ammoo kinoo kalar iddoo itti tana irratti tuqinaa jechuudha. Gararraa giriidantii fi kalarii kinooti gurraachessuu bakka kinooti. Kinooti ida'uu tana bira dheeyna. Maaliif background ofii keenyatti dabalachuu barbaanne kalarii kana malee ofii keenyatti dabalachuu barbaanne. From gallery iddoo itti tana irratti tuqna. From gallery iddoo itti tana irratti ergi tuqinne haaluma duraan isaniin kinoo iddoo sarara sadan tana tuqina. Ammas gallery ennaan akkuma duraan isan gallery nu geessa jechuudha. Hayyee gallery keessa footoo qabnu jechuudha. Akka background keenya nu ta'uuf haffeenu hayyee kinoo iddoo qabnutti tuqna. Kinooti amma fakkeenyaaf mukkeen kana godhachuu barbaanne. Nuti dursa akkana bunnee bal'ifannaa guutumaan guutuutti akka waliin nuuf ga'u jechuudha. Qaama footoo keenya sanii jechuudha. Hayyee kinoo akkana bunneet bal'ifannaa uffisne jechuudha guutumaan guutuutti. Tole ka gara nambutii isinitti agarsiisa. Nuti jala ishii kinoo iddoo itti maramte tana tuqna. Tuqnee amma immoo garana xiqqoo bunnaa jechuudha. Sachi waan gubbaarratti nu ba'an kana yeroo bunne kinooti tubbaa kan jettu jira. Kinoo iddoo itti mare tana hin tuqna jechuudha. Al takka tuqne kinooti jarri garana nu bahanii jiru. Hayyee amma garana nu bahanii jiru jechuudha. Ammas immoo ida'uu yookiin qubee A tana fayyadamna jechuudha. Barreessuudhaaf mee fakkeenyaaf A tana fayyadamne cumaan ida'uu tana tuqina jechuudha. Barreeffama barreessuudhaaf amma waan barbaanne amma jara kana biratti barreessuu barbaanne kinoo gubbaara nu tekstiin jettu nu baate barreeffamicha jechuudha. Idii kan jettu tana tuqina jechuudha. Iddoo itti mare amma hin barreessina jechuudha. Wanna barbaanne amma fakkeenyaaf walitti fidnee osoo jechuun barbaade walitti fidne hayyee kinoo jedhe fidnee jedhe iddoo okeettu tiyettu dileetettu kaansilettu jira. Iddoo okeettu tana tuqina jechuudha. Tiitiin tun guddisti jechuudha qubee isaan. Hayyee iddoo barbaanne godhachuu dandeenya, guddisuu dandeenya, xiqqeessuu dandeenya. Tole amma immoo qubee barreeffama barreeffame san edit godhanna jechuudha. Barreeffama immoo akkamitti akka edit gootan guyyaa tokko viidiyoo isiniifan hojjedha jechuudha.
akkamitti akka barreeffama bareechitanii haala adda ta'een baay'ee footoo caalaa bareeduun akkamitti akka edit gootan guyyaa tokko qabadhee isiniif dhufa jechuudha viidiyoo hanga viidiyichi hojjetamu jechuudha. Amma kana qubee edit goonee edit ergii goonee xumurreen booda jechuudha gubbaa shikno wanti memorii fakkaatu hin jirtu into ina save as image jedha irratti ina save to gallery hin jettu in dhufti irratti ina jechuudha. Hayyee amma gallery keessa save ta'eedha dhaynee ilaalla. Gallery keessa kinooti pixel lab keessa jechuudha. Gallery keessa walitti finnee hin jedhu kino nu edit ta'eedha. Hayyee ka hanga xumuraatti nu duuka bu'uu keessaniif galata qabdu. Hanga viidiyoo biraa walitti deemtu nagaan nuuf tura.